ijoollee Itoophiyaa takka hin nabee gara nabee garas bahee silkii nama naada waluu hin nabee anjiin qabee rakkadheera ayyoo ginnaan akka lubbuuti jedhamu ta'a akkanatti rakkadhee anjiin qabu anna tumte mucayyoo mana kanaati ati abbaa manaa gisee si gudeetu sanii dirqama moo tolaani lakki tolaani ya jirubi ya orma السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردت في إجابة الخينا الشباب كفوني أكرم جبنا خسني خيارة جره إنه أرالي تبيني جرا أرانتن وانا تكلم قد زيادة أبدا في وان شمران كان يردي تاجرو جل بيجرمان خسدي خسفو شمران كنيا ورم بيجرمان خسرتن واحدو رغرتن واحدو برونز راسنيتاتي ورم بيجرتن ورم بيجرا جرا طلبان خراب يرابا ياتن واحد دورا برتن سامبران مس تان أرمني مني راحتي قديد جرو والله واحد دو كنا قديش هذاك تان أربا قديدة تان مو درجات قدسنيت ركتير جرا أكسي بكسيون تلبته تلا هارا أكان بيني جرا كأجدني تما دلالي ورد دلالة مالك ساني ورتني أكف أنا مقول جريني جرو والله رمضانيا ميدان تانيا خرمي كان نورد ديم جردي مال بيوتن ميدان تانيا بازوي خا سيران على خرا تاريخ ديموس تاريخ رفي خرا هم ميدامات هم غارا حسد دوا غزي بكسانجيس رورو كما جرا خايا ما نفوجو warren hayyaman bahasa Quran Itoophiyaa irraa jechuudha dhufan kun maaliif rooroo kan irri goonteessi kana kan jiru ilmaan Oromooti gochusaan irratti raawwataadhamee viidiyoo keessana haqulumatti daawwadha wallahi viidiyoo tana haqulumatti daawwadha sheer godha viidiyoo tana wal biraan ga'a sheer godha Adamas majenin kisi bicara pada itu, aku aci juga orang maktaba aci harap bicara arbu, kisi karahisan tu bertin tenya huma beitu berti huma beine ta araba apaan araba beine ta kara tidim juga kisan deh kara tidim beine, akai sana tiada ni gorsan, boluman aja panen. Gizi bisa deetan abbaan mana isinin dhiisu waan inni isinin jee dalagaadha waan inni isinin jee hunda yoo godhuu baattan foddarraan foqorraa isin gaddarbaa akkaan jedhanii jechuudha maaliif rahmata waliin goonye yaa boyyeen kiyya shamarran keenya maaliif miidhan waan kana hayyaman dheedee akka fe'etti dalagatti yoo dalagaan ishiin taane dirqama dalaguu qabdi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya namni na beektan hundinaa birmadhaa rakkadhee maaloo akka biiratti deemna godha maatii minaa tokko keessa maatii 24tu jira nama ganaa kana muluunatu natu wachuu isaanii kaawiyyaa natu laawundarii galchaa shintibeetii natu dhiqaa mana muluunatu asaadda rakkadhee maaloo godhu na beektan akka biiratti deebu naa godha naa birmadhaa namni kiyya hundi sinqame maaloo rakkadhee maaloo maal tadhifte kan miidhaa kan haddimu jira buleen kiyya akkamiti shamarree teenya akkana gootan warreen dallaalaa kun maa tokko keessa namni mana namni 24 galu mataa achi tokkotti nazaafaa nazabtee kaayawaa bichaanu namaa ugaasila hojiin kaayawaa bulan sun bichaanu hojii taphaatiiti sambiraan mana guutuu nazabtee nuukanatti miidhaa kan haa jira jechuudha mana araba darbaniiti maallaqa isaanii fudhatanii sanboota arabni mana keessaa fadhee nituma fadhu akka fedhu godhaa jechuudha ijoollee afaan hin beekne ijoollee wanta kan beekne biyyarraa fuudhanii harbi yabaa arganii taan jechuudha akkasitti mana arabaa keessatti arabni gudeedaara
ilmoo garatti ulfeessee booda ilmoo irraa baasanii irraa aduu jiran. Ilmaa jaddibattee ati amaan birrii guurateeraaf dubbachuu didee jaddisee inni birrii guurateeraaf jaddisee ati maaf jaddibattee akkanumatti deettee na laaltaa maaf ijoollee seenaa dawwaltee amaan nu kamaaliin fa'aa maaf hin dawwalin maaf jara sanii dawwaltee akkasii biiroon na deebisan maaf hin gootisiin han cinqame safarri kun maalni. Shankaa jedhama ijoollee Itoophiyaa takka hin dhabee gara na bahee garas bahee silkii nama na dawwalu hin dhabee han cinqame rakkadheera ayyoo ginnaan akka lubbuuti jedhamu ta'a akkanatti rakkadhee hin cinqamu na tumte mucayyoon takka dheengaddalee na tumte guyyaa lama sadii deebitee nakkaate dheengadda na rukutuuf harka na fudhattee kaatee jalaa jaddisee boo'ee haadha bira dhaqee jennaaniin na dhiiste rakkadhee maal inni ganna baastanii ka jaddibattanii deetta horii wayiitii horii deebbas soqata. Gabriel kiyyaa bilis sagalee walittaadha. Biyyoota shagguudhaa rakkoo isheen keessatti ta'an barbaadeedhaati. Baasadhaa jechuudha. Inni Oromoon teenya akkana godhaa jirtu jechuudha. Fuudhanii miyyoomaan beekanii mana dalagaa darbanii akka filan goo jiru jechuudha warri Arabaadha. Ijoollee Arabaa wanti nuti achii dalagaa mana guutuu ishii dalagaa nama ishii oole jechuudha. Ifin ajjeesaa jirtu innoo dhalaa meeqa jechuudha haala kanaan mana Arabaa keessatti. Ifajjiibtu jechuudha xalabaan biyya Arabaadhaati. Yoo rabbis gaatan rakkoo tana keessa wal baasaa, wal bira dhaabbadhaa, wal gargaaraa. Ergi bakka irratti akka ta'e yaadamu achuu. Ijoollee Oromoo please sheerii godhaa sheerii mucayyoon tun biirootti yaadee bittu. Fuulli ishii fuulan fakkaatu dhugaa wayinii gubattee. Ishiin Arabiffaan beektu Ingiliffaan beektu Homaan beektu kanaaf itti taphatanaa wal marraadhaan itti taphatanaa. Abiraadhiitii carqii mana irraan jijjiirre biyyaa dhufe naan jijjiirre jedhisee akkanitti deemu. Biyyoon tun waallee irraan jijjiirre uumamaan biyyaa dhufeeniin taa'u jira osoo waallee irraan jijjiirin jechuudha akkuma biyya irraa fidaniin mana Araba darbanii jechuudha. Gocha akkanaa kana akkamatti Oromoo warratti hojjetu yoo warra makatabaa. Silkillee harkaan qabdu akkam taatee rakkoon teenya karaa meeqaan nurra deemaa jirti obboleeyyan kiyya. Seeraan ala karaa kataarii godhu dhaqee osoo karaa kanatti dhumuu mana hidhaa keessatti dhumuu jennee osoo gowwaatu jirru ammas katara baan dhufe haala kanaan miidhama jira jechuudha biyya namaa keessatti. Akkanaan godhu jiru Oromoo numaa akkanaan godhu jira. Eenyudha warri daldalaa sun warra achi argu sun Oromoodha warri maktabaa achi jiru sun Oromoodha. Akka miidhaan takka illee hin geenye haa eeguu qabu eenyudha isuma abbaa dalagaa sanii jechuudha abbaa warra maktabaati. Dalagaa darbatanii saniidhuma akka bantaa hojjetan jechuudha abbaan biyya. Mee haalli akkanaa gareedha. Akkasumas ta'an fuudhanii mana Araba darbanii waan abbaan manaa siin jee dalagii jeniini abbaan manaa wal qunnamtii saalaa jechuudha irratti raawwate ilmoo irratti ulfeessee rakkoo saaxilee uumamman tana waa hedduu deemaa jiru jechuudha obboleeyyan keenya. Itti aanaa biyyoota hin leela viidiyoo tana haga ummatti daawwadhaa share walii godhaa please share. Fakkeenyaaf hodhaa shamarran keenya viidiyoo tana wanni qabadha isin gubee akka isin fakkeenyaaf hodhatanii warreen jirus waa'ee osoo biyya namaa tan dhumne waa'ee biyya namaa tan sirriitti baradhaa. Warreen maktaba warreen dallaalaa bijarraa dhaateenya xalabaan fiddan dhaateenya sirriitti gorsa nagaa hanna arab ustaniituma shamarran waan takka hin beekne waan abbaan manaa siin jedhu hunda dalagii jechuun kun maali? Milyoon kaasin yoo isaan akka jennaan yoo waan kana jidee Wayyarreen irraan jijjiiran kunoo qamisii takkaan jirti. Paaspoortii sirraan fudhannee paaspoortii ishii harka jira garuu paaspoortii ishii oduu qabattee baate rakkina hin qabu taaksiidhaan hin erginaayyuu bakka tokkotti biirootti jechuudha. Garuu amma ishii mucayyoon hin beektu homaa wanna beektu qabdu zim jetteetuma mandaratti zooraa ta'u mucaa balgaaniitu shufeera keenyatu as fidee jira. Please erga beektanaan tiktookii kanas baay'ee hojjechuu hin beeku. Qorsaan kan itti godhu hojii kanan hojjedhu.
Ani san akka haadha abbaa kiyyaa ilaala malee jechuudha. Ani akka haadha abbaa kiyyaa ilaala malee taasaayyuu akka ilma Oromootu ilaalee hin beeku. Biyya Arabaa taa'ee haadha abbaa kiyya gaafa isaan bakka akkana hin deemin akkanan ta'innaan jedhan ajaja haadha abbaa kiyya bilbilaan dhaga'aaf isinii galee yoo isaan lukan fuudhin mana naan jedha an lukan fuudhu ajaja isaanii dhaga'uuf guyyaa takka haqiiqaa dhaabadhee na himanii hin beekan. Isinii galee haadha abbaa kiyya seeraan na guddisi jettee isiin dubartiin nama dhiiraarraa waan baay'ee naan jette. Mucoon takka Oromoo isin kutaa dhiisii Oromoo isin qalaba ani haadhaaf hin dalay dugeesse isin mana gurbaa jirti qaallittiin haati manaa na dawwaltee Muniiraanaan jette injeen dalay du Itoophiyaatiin qaba afaan Itoophiyaa ni beektaa naan jette eenin beekaan jeen an Soomaaleen na beekti eenin beekaan jeen hoo dubbisii ittiin kana addi ati Oromoodha innan ani Oromoodha jettu nagiyaa jara keenya mee yoo asirratti dhaggeeffadhaa kunuutti dhaggeeffadhaadha. Fakkeenya raafudhaa mee warreen shamarran keenya kan biyya jiran shirgoodha dhaamsaan dabarsaadha. Warri biyya rabaa jirtan illee fakkeenya raafudhaa wal biraan gaamee shirgoodha wallaahi waan hedduu tokko garaa nyaate waan hedduu tokko wallaahi. Aku ubati tijet akatin nifra bila itu jalan mandaran. Megisi ubayen kenya akan uran matu itu raga mana. Kisi biya fajane digetenya fajane bijar rumah kait lekati rol kamu. Abarsa amnamu mal terakhir. Fayya yoom dhufte amma ji'a kudhan eega dhufte tole akkami gandi gaariidha gandi gaarii qooqaadha qooqa humaan jaani humaan jaan hayya qaallitti naa deebisi haya madaam akkam jette nagiyaa fayya haakima geesseetiin garaa qabdinaan jaanii anaaf isii rafaa walitti hin beeynu garaa kana eessa akka fidde naa gaafadhu naan jette qaallittiin dhaggeeffadhaa eessa akka fidde naa gaafadhu naan itti deebisiin deebiste yaa baluu teenya ati kana jetti qaallittiin garaa qabda garaa hin qabu itti deebisiin deebiste yaa baluu teenya ati kana jetti qaallittiin garaa qabda garaa hin qabu baatii meeqa kunoo baatii 8 guddaa guutuu kana moo hay dubaati eessa fidde garaa lakki garaa waa biyyaa dhufeemi garaa kanuma siiti asitti maatu garaa si godhe jaarsaa hojii dhuftanii lakki jaarsaa hojii dhufne dubeen abbaa manaati akkam abbuu mana kanaati hay abbaa mana garaa si godhe mati abbaa mana garaa na godhe jaartiin hin jirtu jaartiin yeroo hunda ganama subii inni wajji deemanii inni duubaa deebi'a sa'a 2 sa'a 10 sa'a 3 duubaa deebi'a. Obboleeyyan keenya waan akkana haa deemu jira jechuudha. Arabni amantiin qabu akka fedhan si godha shamarran keenya kaan ijoollee arabaatu hojjete jechuudha mana arabaatti wallaahi taan ijoollee arabaatu gudeedha taan arabaatti nookaanitti itti taphachuu jira rooroon dingatu maali mee shamarran keenya biyoo takkitiin haratti fakkeenya raafudhaame wallahi isin ganama dalagaa qabdi ijoollee fuutee madrasaa deemti inni akka nama deemu hojii deemeetuma ol deebi'a duuba mana deebi'a innaa duuba amma dadhabee dalaguu dadhabee kunoo garaa hin qabu amma qaalittiin garaa kana si gaafattee jirti injeen na gaafatteetu fuutee haakama na geessitee garaa qabdi jeniini waraqaa kun waraqaa qaba tole ati abbaa manaa gisee si gudeedu sanii dirqama mootolaani qaba tole ati abbaa manaa gisee si gudeedu sanii dirqama mootolaani lakki tolaani
akamittola ana chumatti gaafan qaraasisan waan abbaan manaa hayyaminaan jaan hunda si gaafate itti kanni jaanii godhii fi hin didin jedhiti ejersiin teenya nu hin ta'eetti. Warreen makatabaa warreen jeeshidha. Akkamitti alaa keenya mee gorsa kana namni akkamitti nama gorsame? Yoo waan abbaan manaa siin jee dalaguu itti si qadaaqatanii fooqurraa as darbanii akkana jedhanii jechuudha maallaqa acha isaan alaa keenya itti taphachuu jiran jechuudha walaa abbayyan keenya. Yoo gorsa nagaa takka wanni hayyamaan biyyaa baaniin maali? Hayyama qabda jedhamaa akka godhu akka biyya jiraata. Yoo hojii sun hin taane itti deemtu fedhe ni jirtu fedhe biyyan ta'e deemte biyya qabda. Haa shamarran keenya hoggaa isaa gorsa kana gorsan san biyyuma uleen nama qaxaqaxawu yooti waan san darbu itti fooqurraan gas darbanii maaluma gootanii biyya kanaati. Hogguu isaan gorsa akkana akkasiisan isin gorsan namni hin dogoggorre hin jiru. Gisa biyya san dheetan dogongorri nama dhufa. Yoo booda haa isaan akkas isiniin jaan isin qaxaqatanii yoo abbaan manaa waan kana yoo darbuu dhugaatte fooqurraan gas isin darbanii isin qalanii haa akkana isiniin jaan maal yaadanitti? Waan abbaan manaa godhi jeewoon goone fooqirraa si gad darbanii imaararraa si darbanii si galteemma si qaxaqatanii si qalanii si ajjeesanii naan janiichi na barsiisanii ani abbaan manaa godhi naan jennaan hin godhee jette jechuudha. Si galteemma mucayyoon tuni sammuu si keessa maaltu jira yoo abbaan manaa na gaafatee didee fooqirraa na gad darba na qala na ajjeesa dhaggeeffadhaa. Warri maktabni biyya keessa jiru kuni hogguu ijoollee teenyatti waa faamsistanii waa himtan akka fadhallee ta'u nu godda'an nuti namni Itoophiyaa tokko duunu godda'a itti himtanii adda babaaftanii bittiin himuu isinirra jira. Haa duuba amma kame garaan kiyya guddatee soso'uu dadhabeetiin jira. Inni maal siin jaa ani inni waa takka naan hin jedhu garuu isaa ijaartii hafi ijaartiin galgaluu namuu wal lolan mana kana keessa waltumaa jiran. Jette jechuudha akkasi hayyee akkasitti qaalletti mala na gaafatte muniiraa naan jette amma dubbii gabaabduu nuufis mushkila abbaa mana kiyyaatti tokkana godhe mixiyyootun guyyaa isiin dhufterraa waraqaa bilkaalaa fiddee dhuftee tiraa kama geessee maraammare garaan sii waa takka nadiif sila akka Itoophiyaa fiddiin jenne guyyaa dura isiin as dhufteen mana hakimaa geessee milmee diree fi waraqaa siin na bira jira. Ana amma fuudhee waraqaa sana yoo gartee mootummaa geessee abbaan mana kiyyaattis ni hidhama. Biyyi duraatu inni sun nama shamarran keenya hedduu qalabarraa fidee gocha kanaa kan irratti argaa ture gadda. Ishiin taagamma duraa irratti naqeen malee ni shakkite. Shakkitee tokko ishiin dhuftu mana hakimaa geessitee maraan martee jiru. Ni dhiisan seera biyya tanaatti. Kanaafuu obboleettii tiyya na gargaarii naan jette seera biyya tanaatti. Kanaafuu obboleettii tiyya na gargaarii naan jette waan dandeessu na gargaarii naan jette arabtittiin akkasittiin jeen muciyyoo akkam feetaan jeenati muciyyoon jennaan ani ilmoota na fuudhatti biyyatti galuu warra keenya nan dhiisan takkaa ifajjeesuu summii dhugee takkaa summii dhugee ifajjeesuu takkaa dhalee ilmoo isaanii asuma kanneeti qullaan biyyaa dhufe biyyan nagachuun filadhaa jette muciyyoon deebiseetu itti himeesitti akkana jetti kana jettiin jeen akkasi qaallettiin ana koottu jettee duuba fuutee qaallettiin fitti na yaamte mana siiniin dhaqee muciyyoon laal muciyyoon yaa ijoollee teenya laal ijoollee amma lafaa qaate ta'ama tokko torbaatana laal akkam si fidaniin jennoon akkamattuu si fideen jeen xayyaaree umrii amata 20 ni madda jettee laal muciyyoon umrii siitiin alatti si galteemma laaf qasiri waree oduu feetanii muciyyoon laal ijoollee amata tokko torba ta'uu sarmii dhadhaabbatu tana laal garaa malee mul'attu laal xiqqishoo kurfootan Maaltu garaatti godhe? arabaa garaa godhe laal bulbulsheetana laal muciyyoon Shooyi. akkasittiin duuba jaartii san bira dhaqe
jaartii san bira dhaqee hojii gatteenyee haasofnee haadha mixiyyoo dubbifnee abbaa mixiyyoo dubbifnee biyyatti jechuudha. Si galteema naafi qaallitti wajjin magaalaan jiruutaa dhufnee mana barbaannee mana kireessinee si galteema ogeettii Oromootti yaamnee dhalchiisnee ambisa kan nyaman tani dubbitan dhibbarraa dhibbatti mixiyyoo sana isin dubbisuu danda'a dhalchiisnee. Anu akan alaban jago gaman dulu lagi. Ini mulai gitu. Gaafa dhuftan gaafa dura keetan dhufan dhalchiisnee mixiyyoo san hanga isiin ulmaa baatu miixiyyoon san mana san teessee qaalittiin gadamu harka isiitiin darteema waa fiddee fi achi ilaaltee sigalteema booda akkama gootanii beekanii mixii ilmoo dhuftee ilmoo isaanii fudhatanii mixiyyoo maallaqa kannanii fi ilmoo isa waa ajjeesanii waa darbanii Allahu alam akka godhan Allahu alam garuu ilmoo ni jirti jaan garuu ilmoo fudhatan ilmoo guyyaa 40 baate dhufanii irraa fuudhan isii immoo ilaa baatii lamallee achitti masruufu turan kanallee irraa kabalanii muciyyoolleen ilmoo hin kannaaf jette kanniteef ilmoo fudhatan isinlee xalaba jalaa baasan. Akkanatti hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya viidiyoon tun waan hedduu keessaa qabdi boonsa guddaa keessaa qabdi shirbaadha wal biraan gaadha warreen shamarran keenya biyyarraa jechuudha maktaba biyyarraa xalabaan argan haala kana kan hojjetu jiran jechuudha. Shamarran keenya akka fakkeenya irraa fudhatan shirbaadha wal biraan gaadhan jenja warreen biyyarraa achattanis shirbaadha fakkeenya irraa fudhatan jenja shamarran keenya hedduudhaan miidhaman jechuudha wallahi. Ta haala kanaanis miidhamtee nama ishii wanni dhabdee achiin ajjeesan kan jira. Waa hedduu jiru jirmaan keessatti. Please warreen maktaba biyyarraa nama kaasuu jiru. Shamarran keenya miidhina shamarran keenya miidhuu jirtan. Takkanaati hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya qophiin keessa tana fakkaatti viidiyoon shirguudhaan wal biraan garan siin jaa hamma qophii biraatiin walitti dhufnutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.